kun seena duga namichi Yesus jedamu wogodi kumala madura jiratedha seena Yesus kana ijolenni jalatu finjalenni sani himbe kugaru wan akka kana tite fakkata Sina garre ana miti ana smiti si natin fakkatu tole hariem hariem atu anfe ta gele bekap yesusin garu aqajo terk sababin nidingi golefi worite bartuni yuni goyoms eye atamiti ipsit kanu ma jallat si bisuin barbachis dinqi waqajo duwatu god eja jamo ta fayi jejechu keti eye isa kana kesa jeche tokko hinaman annana man lensa asimalajet Harre ko nyaachi sundagad yeroani waaye Yesus dubbachu ke dage waanat jecha turte be kun barbaade waaye Yesus waang be tu qabda baayeen beek akkon ko armeesa maarami beetti waaye sa sunduma natinti attami takka dalate fi waan hunduma seena namatti tolu dhuga maaramin dubara Nazareke se jiraattu turte isheen hin heerumne turte garuu name Yosef jedhamu tokkotti heerumuu yaaddi kafto ko aqayir gamasa garbeeli terge in sodatin maryam waqayibra ayana argatte taw niul fofta elmas nidesa maqasas yesus jette moggafta kunattamitta anodurpa afurri kulkulun sirrabua umni abbasi simarsa kanafis ilmi kulkuluna tidesu elma waqayibati reme wamama ergama maramini sodachise Utu ergaman waq anatti dubbate nan sodadda itti fufe maltute aga adakke fatta umman ganda kana hundu motum mana kanamni hundu nu gara magala itti dalate ade mi galme famu flapsi bas agarte maqake waraqa arratti galme sita kanafu yosef marmin fu de gara magala betlehem iddotti dalate dak yero sam betlehem gaan magalatin na mangutte iddon bulti sinturre wanda objectu bakajista iddon argachu dande e mora hori duwat akkai sakana jechu keti kanu ma fakkat hal kanu ma sanmo mucicce yesus dalate tullu mora sane birajiru tokko biramo tiksota tokko tujiratur yero akkatasa ergaman argan sane holota isani tiksu turan Harrama gala Daawit keessatti faisaan isni dhalateera innis Kristos gooftaadha. Tiksoonni sun mucicha arguu deeman gabatee horiin keessaa nyaatu keessa ciisee argan yaaduu ni dandeessa akka gabatee ani harree koo keessaa nyaachisu keessa ka'anii turan. Erga inni dhalate booda maaramii fi Yoosef mana sagadaa Yerusaalemitti mucicha geessan. Namicha waaqayyoon jaallatu kan Simoon jedhamu tokko argan. Egaa yaa gooftaa garbicha kee akkuma ajajetti nagaan jireenya kanarraa geggeessa. Waaqayyo akka Simoon jiraatee Yesuusin argu waadaa seeneefii ture. Iji koo fayyisuu kee arkeeru. Mucaan kun waaqayyoon kan filatamedha. Waaqayyo sina eebbisu. Mucichi Yesus guddatee nama waaqayyo filatee ta'e cubbuu namni hunduu bakka hundumaatti karaa waan hamaa dubbachuu fi gochuu yakkee dhiisuuf wanta waaqayyo cubbuudha jedhee waamu hundumaa. Kanaaf Yesus mucaa ture amma nama guddaadha. Inni ijoolleen turre? Maarre. Akka akkoon konattimteetti yeroo Yesus waggaa 12 ture maaramii fi Yoosef as gara Yerusaalemitti geessan. Yesus mana sagadaa dhaqee dura buutootaa fi barsiisota amantii hundaatti dubbate. Kun mucaa eenyuti inni gaaffii akkasii gaafatu? Inni nama Naazireeti waan nu faana adeemu nutti fakkaatee ture. Maaloo ilaalchisaatiif dhiisaa fi
kana booda Yesus maatii isaa wajjin manatti deebi'e. Akkuma guddataa deemeen gamna ta'aa dhufe. Daandii inni irra deemus qajeelcha. Dachaan hundinuu haa guutaman. Yeroo tokko Yesus durbii isaa Yohaannis cuuphaa ilaaluu deeme. Yohaannis namoota Waaqayyoof abboomamuu barbaadan cuuphe. Guyyaadhuma sanas immoo Yesuusin cuuphe. Namoonni achi turanis sagalee Waaqayyoo Waaqa keessatti dhaga'aniiru. Waaqayyoos akkas jedhe, ati ilma koo isa ani jaalladhuudha. Tole isa booda maal godhe? Waa'ee Waaqayyoo namoota barsiisaa magaalaa gara magaalaatti deemaa ture. Akkam! Fayyaa! Yesuus Naazireet iddootti guddatee deeme. Gaaf tokko inni mana sagadaa dhaqnaan dura buutonni immoo kitaaba Waaqayyoo keessa akka dubbisuuf gaafatan. Kutaan Yesuus dubbisee akeeka Waaqayyoo isa inni Yesuusin ergee fi akka sabni hundinuu Waaqayyoo wajjin barabaraan jiraatuuf kan ibsu ture. Hafuurri Waaqayyoo anarra jira. Warra gadadamoof wangeela akkan labsuuf na filate. Warra booji'amaniif gadi dhiifamuu, warra jaamaniif immoo arguu akkan labsuuf na erge. Warra hacuucamaniif birmadummaa yeroo Waaqayyoo itti saba isaa fayyisuus akka dhiyaate labsuu. Akka gaariitti dubbata. Kutaan barreeffama qullaa'aa kun harruma bakka ga'e akkuma amma dhageessan. Jechi isaa har'a mirkanaa'ee. Kana kan guutu masiicha qofaadha. Isinii nan jira. Walitti beekuu dandeenya. Raajiin biyya ofii isaatiitti hin kabajne. Waa'een seenaa isaa hedduudha. Yesus gara galaana Galiilaatti gadi bu'e. Bidiruu kana gara galaanaatti dhiibe. Qurxummii qabuufis saaphana keessan darbadha. Yaa gooftaa, edal kan baay'ee itti dadhabne. Garuu homaa tokko illee hin qabne. Erga tiyyattee garuu kiyyicha nan darbadha. Yaaqoob, Yohaannis. Yaaqoob, Yohaannis, bidiruu keessa na siidaati nu gargaara. Dafaa! Hin dandeenyu, kan nuti qabne hedduudha. Akka anatti fakkaatutti Phexros ergasii Yesus ilma Waaqayyoo ta'uusaa bare. Garuu Phexros ni sodaate, dogongora hedduu jireenya isaa keessatti godhe. Attamitti namni qulqulluun akka Yesus nama cubbama akka Phexros akka simatu hin galleef. Yaa gooftaa anarraa hiiki. Ani nama cubbamaadha. Hin sodaatin. Deemuu naaf wayya. Anis yoon adeeme naaf wayya. Anis. Nagaatti. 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 Eessa wanti beekamu? Amma siirota kee wajjin baate? Tole abbaabba. Kan rabbiin achi ture? Uff, eeyyaa. Ani yeroo dusitti meera. Akka ati yeroo baay'ee gurbichaa wajjin dabarsitu hin barbaadu. Garuu mi abbaa? Akka abbaan isaa oduu waa'ee Yesuus hundaamanu beekta. Maaliif sirrii hin taane? Ni aman. Akka Waaqayyo mootii jabaa nuuf ergu. Abboonni hiriyoota keessanii namni mooraaf fardaa keessatti dhalatu mootichi jedhu kun dhugaa miti. Yoo abbaan kan rabbii sirrii ta'e hoo? Lakkii beekama waa'ee kanaan lammata hin dubbanne.
Tole abba. Yero inni argamuu danda'utti utti waaqayyoon barbaada. Utuu dhiyoo jirus waammadha. Namni jallaan karaa isaa hadhiisu, namni hamaanis yaadasa. Gara waaqayyootti haa deebi'u. Innoo araara qabeessa isas ni maara. Eega hangaa waan har'a ta'u dhageessanitti anaachan ture. Nutti deebisa. Yesus mana sagadaa keessatti jaalala waaqayyoo barsiisaa ture. Namoota hedduutu achi keessa ture. Kanneen ala dhaabatanii eegan immoo dhiise. Hundumatu isa arguu barbaada. Yesus hin karadhaan talakoon haa fayyisi. Gooftaa garaa naaf laafi. Waggaa 12 du'uuf jetti. Maaloo naa wajjiniin kottu. Yaa yeroos nan gadde. Maaloo yaa yeroos. Yesus intalli kee duuteetti akkasumaan barsiisaa hin namaasin. Hin sodaatin. Amani malee isheen ni fayyiti. Intalo, kai. Wani chenyat kenafi. Raaji dhugumaa kun ta'e. Sirri akka dhukkubsachaa turte illee ati hin beektu. Akka Yesuus hiriyoota gedhee qabu abbaan koo natti himeera. Isaan gartuu cubbamootaati jedhe. Kun dhugaadha sababni isaa gooftaan waa'ee nama hundumaa ni yaada. Eenyuun illee haa ta'u. Abbaan koo waa'ee namicha Maatiyoos jedhamu natti himeera. Isa yeroo magaalicha seenan qaraxa namarraa fuudhu. Na faana bu'i. Maatiyoos namoota Yesuus hordoftoota godhate 12 keessaa isa tokkodha. Isaan namoota barsiisuuf gargaaruuf isaa wajjin deemu. Simoon inni Phexros jedhamus tureera. Indiraas obboleessi Phexrosis, Yaaqoob, Yohaannis, Filiphos, Bartolomeos, Maatiyoosis akkasuma, Toomaas, Yaaqoob biroo, Simoon biroo, Yihudaa obboleessa Yaaqoobiif Asqortu Yihudaa. Akkamitti kana hundaa yaadattaa? Inni qaxaleedha. Akkasitti yaadda kun dadhabaa ta'uu keeti. Ana miti. Ati immoo akka harree dullacha addaagi. Eenyuun raatu jettu? Eenyuun gowwaa jettu? Isheetu kana. Aha eenyuun na dhorkuu danda'a. Sii! Kashlaboota. Namiisan. Yoon qulqulleessinu ta'e caalaatti simeedha. Maaltu ta'e? Warreebaniiti. Ansin gaafanne gaaddise. Naadhiis. Kan rabbii wajjin wal lolli. Waa'ee Yesuus dubbachaa turan inni fi yeroon isaa mooraaleen safaa biratti ol ga'u. Waa'ee Yesuus dubbachuu kana keessaa akka wanta gaarii hin argamne sitti meera. Inni mootii keenya hin turre hin ta'us immoo. Garuu abbaa inni dhugumatti ilma waaqayyoo ta'uu danda'a. Ni gaa'ega. Mucaa kanarraan dhiibbaan geenyeere ammati. Natti hin fakkaatu. Garoo ammaaf homaan jedhu. Ani dhaga'eera duka buutu Yesuus gidduu tarii gantuu hin jirti. Kunni dhugaa ta'e yeroo dheeraaf inni rakkina nurraan ga'uu hin qabu. Diinota keessan jaalladha.
ورسن جبني في غاري غورا ورسن الربسن إبسا ورسن ميلاني في كردا يوم الدي كيسان توكو سن كبلا إسا براسي تكابا يوم نمني كوتي كيس الرافرات قومي كيس مود إسيف ورسن كرتنيف كنا يوكا بينيا كيسان سنر كافرتن دي بفتشو فين غافتنا وان نمني أكسيف قد رجالت واتسنا ماف قد نمي چاكنا بروم برباد تاري هنّي مسيدا جتّي يادّا يرو مسيجة رومال جتّو بربادتي إسان وا إسا دوبة چاتوران مسيجة چون إسا عبدة چيفا ميدا كوتا ميس أوردوفنا Di Yesus God ergitai. Amanu nama ratiza. Bayi bayi nama ratiza kuni mari wana kasih. Orang mau buat fisfira. Jengki. Bayi nama kerja. Bayi bayi. Mama jengkap. Malas si godi. Anim beku. چکن اتورا عزیز دهتای دوبار تین میل ساعت افت کن مالک کت آدی نی برادر. اکسوم از چوبم تو اکمی اکشین تاته. اینجا اکشین تاته بیک سیمون. میوان سیتم. نمود تهوری لیک افتاد لامتو طوران. اینی تو کمیتی ابشن اینی پرانشان تام. اسال لیکی باسوده دمنان. آبان لیکی لامانوف ایز. اگا اینجا تو چالا سجالتا. Akka yaadutti sacaalaa dhiifame nat fakkaata. Sirrii jette. Dubartii kana argitaa? Mana kee dhufee ati bishaan miillaallee naaf hin kennine. Isheen garuu mimmaan isheen naaf dhiqxee rifeensa isheetiin naaf qorsite. Yeroon dhufe ati nan dhunganne. Isheen garuu san dhufee qabdee miila koo dhungachuu hin dhiifne. Ati mataa kootiif dibata naaf hin kennine. Isheen garuu miila koo urgooftuu dibde. Dhuguman jedha jaalalli ishee guddaan akka cubbuun ishee baay'een dhiifameef mul'isa. Namni xinnoon dhiifameef jaalala xinnoo mul'isa. Cubbuun keessiif dhiifameera. Amantii keetu si fayyise nagaan dhaqe. Maalo ol lafuudha. Ol gaditti kotti bahe. Ammoo sitti hin argamu. Yesuusii nan ilaala. Namni tokko sanyii facaasuuf bahe. Utuu inni facaasuu kaan karaarra bu'anii irra ejjetaman. Simbirroonis dhufanii funaannatan. Garri kaan immoo dhagaarra bu'an. Yeroo biqilanis jiidha waan of keessaa hin qabneef dafanii cooligan. Kaanis qoraattii keessa bu'an. Qoraattiinis biqiltichaa wajjin guddatee isaanis hudhe. Kaan immoo lafa gaariirra bu'anii biqilanii guddatanii firii godhatan. Un fatis firid ibb. Hikan fakkeenyu chaakunooti. Sanyich sagalee waaqayyooti. Sanyich karaa gubbaa bu'e warra sagalicha dhagaaniidha. Garuu akka isaan dhagaanii hin fayyineef seexanni dhufee garaa isaanii keessaa sagalicha fudhate. Sanyich dhagaarra bu'e warra sagalicha gammachuudhaan fudhataniidha.
garu hiddan qaban yero gababa fi samanu yero qoram sitti dufus dafani kufu qoratti ke sakam buan worasa galicha dhaganiida garu rakkinni sorummi fi gammachun isan marse hude qabate kanafis firin isanin bilchatu sanyin lafa gari rabue worasa galicha dhagani gara gutun amanani fi abbomanida hanga firi godatani tisni guddatu Tinkesan Ankana jallad der Gatin sa meqa Jalen Akes du fajru da geseta Al du fajra magala tidi atira kota nanna eyegot Nariz sirru kutee beekam. Nariz. Barsiisa. Namoota kana geggeessi. Akka dhaquu danda'aniif gara gandootaa faradda naannoo kanaa jiranii. Nyaataaf iddoo bultii argachuuf kunoo bakka onaadha. Isinumti waan nyaataa kennaafi. Kan qabnu maxinoo shaniif qurxummii lama qofaadha. Yaa Waaqayyo gooftaa keenya mootii waan hundaa yaa isa midhaan lafaa biqilchitu si haa galatu. Kun ajaa'iba! Waan raajiti! Tamayu akka Yesus ilma waqayyo teenaman Esa turte Abba badu gasan sitem nu di Yesus bradem Mali Anammayyuu amanuun danda'u yoon ijaan argelle. Inni buddeenaaf qurxummii muraasa baay'iseen uummata guddaa nyaachise. Eenyutu beeka yaa jaallata? Tarii inni masiicha ta'uu ni danda'a.
وانت هي كان كم نكلت منو تنفيقين مالها أقول بريفة مكولا مال جرا أتمتي سوبت واقعيون واقعكي جالد غراكي غوتودان لبوكي غوتودان همناكي غوتودان يادكي غوتودانيس نمس جالد وكوف جالد رقم جت كان أقول إني فايتا ولانكي يأينيو نمشي توكو يروساليمي يريكوت غديبو أتوري أتو أديمو سامتو تان ريبامي ساماني توماني غتاني سوكان لمن توكو كراسان أو توداربو نمشي يمولا فت أرجي إررا غوري داربي أكاسوماس نمني غوساليوي إدوسانت يمو إسارجي إررا غوري داربي غرو نمني ساماريا توكو كراسان أو توداربو نمشي لفت أرجي غرالا فيف مداسا تس رأفي ويني ديبي هدف هاري سار ركايس إدويت تكرغارسا غوچو في دندو تيجيس بوريساس ميتي لما نمتش إيسا إيغوتكن أك إني نمتش إتين غرغارو في إتهم كانت عالا يوبافت يمون ديبيون سيف كنة تنجد إيغا جررين سدن كيسا إسا كمتو نمتش ميدا مي كناف غاري قولي نمتش إسا غاري قولي آتسا كسمو قولي إيغا موش أولين غرقوا دفنين أغونا موتو مان واق ايو كان كسيتي فيو رقماني سنين جل اينيو يو موتو مان واق ايو اكا موچات كان انفداني اتغالون دندو كان مك آكوتين موچا كان سيماتي انا سيماتي كان انا سيماتي مو اسانا ارغ سيماتي اسن كيسان نتك كان هنتو مار رجال مال مال تو تو مال تو تو اجرا يسوع نما نظرتو دربا اجرا يسوع يسوع بن مريم مال نمر مالك كان سيف قرو برباد أرغون بربادا أرغي أمن تين كيس في سيرا نان أرغي نان أرغي نرجع مالف نمني سمكا يا باجرا غبابا وانت فرغون دندو دافي كارفي زكيوس حرمنا كينكا منا فومو تيني تو منا سارا كوربا زكيوس تمني يسوسين برو دندو كوني دوبيس نيا اسدي نيا ناسكنا داوند بوكنا دانسا با نيا نا ما دوبو اسكن ناينو ناروغاتي غرازي تغا ولكا قبينيا كوتي يسوتان كن نميا كيس يوجرات دچافور غودم باساف هنگاره نوانو کارتون کارتون دیمیزون صبح
fayyinni har'a mana kanaaf ta'eera. Namni kunis hidda Abrahaamiyo. Ilmi namaa isa bade barbaaduu fi fayyisuuf dhufe. Dhagaa. Amma Yerusaalem deemaa jirra. Iddoo inni raajonni waa'ee ilma namaatiif dubbatanitti bakka ga'uudha. Ormatti dabarfamee kennama. Ittis ni qoosu. Isas ni salphisu. Ittis ni tufu. Ni reebama. Ni ajjeefamas. Garuu guyyaa sadaffaatti ni kaafama. Attam leensa. Attam. Nagaadha. Waa'ee iddoo kanaa waan addaatu jira. Eeyyee, harreen leensaa ni badde. Lakkii hin banne, nama biraaf an ergise. Harree dullattii kana eenyutu ergifata? Barsiis, bartoota kee kana caljechisiis. Isinitti anima yoo isaan callisaniyyuu dhagoonni illee ofuma isaaniin iyyuu eegalu. Nagaa, ulfina fayyaa. Shan, jaha, torba, saddeet, sagal, kudhan, kudhato, kudhanam, kudhasadii, kudhafur, kudhashan, kudhajaha, kudhatorba, kudhasaddeet, kudhasagal, diddama. Isaantu mana qulqullummaa iddoo gabaa godhate. Barreeffameera. Manni koo mana kadhataa ta'uu qaba ture. Isin garuu wal qaattootaa godhattan. Loowwan keenya gadhiise. Qabaa! Qabaa! Xinnoodha. Caalaa kennuu hin dandeessu isheen. Isinii nan jedha. Dubartiin adayyeessaa kun warra kaan caalaa kennite. Warri kaan waan isaanirraa hafe kennan. Isheen iyyattii kun garuu waan jireenya isheef qabdu hundumaa kennite. Barsiisa. Kanatti jettuuf kanatti barsiiftu qajeelaadha. Fuula namaa ilaaltee utuu ol hin caalchisin. Garuu ati namootatti waa'ee fedha Waaqayyoo itti himta. Nutti mii mootii warra Roomaa fi gibira baasuun keenya seera moo seera miti? Gooftaa of eeggadhu si gowwomsuu yaala. Memeeticha na agarsiisa. Saantima tokko. Fuula eenyuu fi maqaa eenyutu irra jira? Qeesaar! Egaa isa kan Qeesaar ta'e? Isuma Qeesaariif kennaa fi Waaqayyoof immoo isa kan Waaqayyoo ta'e kenna. Maal hojjechaa jira? Ayyaana Faasikaaf waan nyaata kan bitaa jiru fakkaata. Yeroon dhiphina koo utuu hin ga'in irbaata Faasikaa miilanaa isinii wajjin nyaachuu hawweera. Amma gaafa
mootummaa Waaqayyoo keessatti raawwatamutti irbaata faasikaa kan hin nyaanne isinittan hima. Galatoomi Waaqayyo gooftaa keenyaa mootii Waaqaaf lafaa wayinii firii kan godhachiifte. Ho'aa hundumtu waliin gaa dhugaa. Galatoomi Waaqayyo gooftaa keenyaa mootii Waaqaaf lafaa midhaan lafaa kan biqilchitu. Kun foon kooti isiniif kan kenname. Yaadannoo kootiif godhadhaa. Xoofoon kun kakuu haaraa dhiiga koo isa isiniif dhangala'udha. Garuu harki isa dabarsee na kennu aanaa wajjin maaddiirra jira. Ilmi namaallee akkuma dur murtoo ta'etti ni dhaqa. Garuu namicha dabarsee isa kennu sanaaf wayyoo. Kun hin ta'u. Matummaa gantuun kun eenyu gooftaa? Gooftaa, ani qophaa'aadha si wajjin hidhame, si wajjinis du'uufi. Yaa Phexros, edana indaaqqoon utuun iyyin na beekuudhuma keeyyuu si'a sadii akka na gantu sittan hima. Gumiin murteeffateera. Jaallat, maalin? Bari damicha mootii jedhame kanaa kan nama fakkaata. Amma gumii kana biraa argaa naga'ee jira. Hordoftoota Yesuus keessaa inni tokko Yihudaas Qortuu kan jedhamu akka inni hidhamuuf dabarsee kennuuf walii galeera. Attamitti waan akkasii saamsisanii? Baay'een fudhan qarshii 30 duwwaa galgala kan akka inni hin beekneef Yesuus inni duraaf jedhu. Iyyoo! Maaloo lakkii! Yihudaa! Dhungachuudhaan ilma namaa dabarsitee kennitaa? Gooftaa, albeeraa rukunnu! Qabaa hidhaa! Wanta akkasii dhiisaa! Raajii! Akka warra saamtuu qabuudhaaf ba'anitti billaaf bokkuudhaan yaatanii mana qulqullummaatti yeroo aan isinii wajjin ture harka keessan natti hin buufu. Amma garuu gochuuf yeroon keessan aangoon dukkanaas ni beekama. Namtichi kunis Yesuusii wajjin ture. Dubartii nana, anis ayyuu hin beeku. Anisas wajjiniin argeera. Atis isaan keessaa tokko. Ani miti.
dhugumaan namichi kun Yesuusii wajjin ture. Bifisaas nama Galiilaati. Deemasi! Waan isin haasa'aa jirtan kanaan hin beeku. Yesus dhibbina irra jira. Kottu warra kan barbaanna. Eenyu sirgute? Mee bari. Taane eeyu sirguta. Ibsa! Ibsa isin jedhe. Jaa duratti eessa? Deem! Nutiimi, ati masiicha. Yoon isinitti himi, isin nan amantan. Yoon gaaffii isin gaafadhes isin naaf hin deebiftan. Garuu ilmi namaa ammaa qabee mirga Waaqayyoo isa waan hundaa danda'u ni ta'a. Yoos immoo ati, ilma Waaqayyooti. Isa ta'uu koo ni jettu. Maara kamitti kana dubbata? Pilaatoo sitti geessina. Yesuus hin Pilaatositti geessan. Pilaatos pinxanicha. Inni mootota Roomaa hundaa caala hamaadha. Kanaan duras inni namoota hedduu muka fannoo irratti fannisee ajjeeseera. Deemi! Ganama barii kanaan otoo inni hoommata dargaggoosuu qabne. Mana qulqullummaa keessatti goolii kaase. Adabni isaa maal haa ta'u? Itti murteessi. Nama kanarratti badii hin argine tokkollee. Yakkamaa ta'uusaa argineerra utuu inni gibira mootii warra Roomaaf hin baasinaa jedhu akkasumas an Kiristoos mootii das ofiin jedha. Mootii? Ati mootii Yihudootaati? Atuu jette. Isa Galiilaatti bare asis fudhatee dhufe. Galiilaatti? Namichi kun nama Galiilaati? Yoo akkana ta'eyoo akka Heroodis dhimma isaa ilaalu goona. Inni Yerusaalem keessa jira mitiiree? Geessaa Heroodisitti. Ati garuu eenyuuf hin jettaa? Eenyu immoo sana dibata tokkotti ittiin jettu? Akka ati raajii baay'ee gootu ni odeeffama. Anaafis waa godhime. Gooftaa koo! Inni namoota karaa irraa jallisaa ture. Mootiidhas ofiin jedha. Namichi kun immoo mootii?
ولفنكيت بس سغدا ليلا بلاصه تدريسا كومبولجي ساتيو نامچكون دوان كانيشغاو نغون كناف ريبس سيتان غدي سلاكيسا ايانا كنتي هيدم توتا كيسا نمتو كونو يكون ديركمكيتي بربان نويك بربانو يكي بني ابا كده سيمون نما غارينات اسكوت يا با سانيد ايسي وان قول ان امبيكن يو اكا ورقا ان فاييسي ميو فا فاييسو كريستوس انتاتي او فاييسي فنو راس قدبوي بيدي كيكين واغرتيس مالتون سو مال جدا موتيو داتا جد ارگيسوس موتي تي مالفا کنسا قدوري هنم بيك
jaallata kun dhugaa akka ta'e Abba. Harka keettan. Lubbuu koo. Kennadha. Awwaala barsiisichaaf qopheesseera. Kanaaf reeffasaa fudhachuun fedha. Fudhachuu ni dandeessa. Dhiifama nuu godha reeffa gooftaa keenyaa geggeessinaa. Mee haa ta'u garuu dafe sambanni lixaa jiraa. Hinaman Yesusin deemne arguun dandeenya. Obsime waan Yesus irra deddeebi'ee dubbachaa ture yaadattu? Waa'ee maali? Nan yaadadha Yesus kana guyyaa sadii dubbate inni ammas deebi'ee jiraata. Maaliif isa jiraataa warra du'an keessa barbaaddu? Inni asin jiru kaeroo yaadadhaa waan inni isiniin jedhe yommuu Galiilaa ture. Ilmi namaa harka warra cubbamootaatti fannifamuuf ni kennama. Guyyaa sadaffaattis deebi'ee ni ka'a. Dhagaa, dhagichi galagalee ture. Nus keessa seennee reeffi gooftaa keenya garuu hin jiru. Sokkee? Achiis namootni lama nutti mul'atan ergamootni akka aduu ifan akkas nuun jedhan. Maaliif barbaaddu isa jiraataa warra du'an keessa? Kun dhugaadha. Kuni maal jechuudha? Isaan waa'ee maalii Nu amanaa. Nu amanaa. Nu isaan argineerra. Dhaqee ofii keetii ilaali. Awwaalli duwwaan gooftaan keenya ka'eera. Phexros, ati nu amanuu qabda. Dhugumaan gooftaan ka'eera. Simoonittis mul'ateera. Yommuu karaa irratti agarre
baroon dandee yemmuunni buddeen nuu kenne isa ta'uu isaa barre. Emaawositti attamitti achi dhaqee. Nagaan isiniif haa ta'u. Maaliif yaadaan rakkattu? Maaliif shakkiin kunis sin keessa dhufe? Ilaala harka koof miila koo. Ana ta'usaas beeka. Qaqqabaas na ilaala. Ekiraan fooniif lafee hin qabu ani garuu fooniif lafee qaba. Yommuun isinii wajjin turi kanaan isinitti hime kunoo isa kana. Seera Musee kitaaba raajotaa fi faarfannaa keessatti waa'ee kootiif kan barreeffame raawwatamuuf akka jiru. Kun isa barreeffamedha. Masiihicha akka dhiphatu, guyyaa sadaffaattis du'a akka ka'u, maqaa isaatiinis ergaan qalbii jijjiirrannaa fi dhiifamuu cubbuu Yerusaalemii jalqabee saba hundaatti ni labsama. Yeroo kan rabbiin jalqaba waa'ee Yesus natti hime hin amanneen ture. Ergasii garuu dinqii ajaa'ibsiisaa Yesus godhu arge akkasumas utuunni jaalala waaqayyoo barsiisu. Waan hamaa Yesus irratti hojjetan argeera. Utuu isa reebanis mismaaraan fannoo irratti rukutan yeroo inni du'es argeera. Utuu reeffa isaa gadi buusanii fuudhanii sokkanis argeera. Garuu an Yesusiin deebi'ee nan arga hin seene. Garuu waan dinqisiisaa ta'e waaqayyo waadaa isaa eege. Akka Yesusiin deebisee jiraataa taasisus waadaa galee ture. Akkasuma yeroo nuti Yesus ilma waaqayyoo ta'uu isaa fi nuuf du'uu isaa amanu bara baraanis akka isaa wajjin jiraannu nutti himeera. Waanan jaalladhu waanan godheef amma nan gammada. Seenaa attam gaarii dhugaadha immoo. Kan rabbi jaarraa jaalallii fi beekamaa wajjin ilaaltanii dinqisiifattaniitu Yesus eenyu akka ta'e. Filannoo koo argitaniitu Yesus ilma waaqayyoo ta'uu isaa amanuu koo isa jaallachuu koos. Amma immoo yeroo ati filattuudha. Akka Yesus si keessa jiraatuuf ni jaallatta? Deebiin kee tokko ta'uu danda'a. Naaf hin galle. Yookaan dura haadhaaf abbaa koottan hima. Yookaan amma ittiin qophoofne. Yookaan immoo deebiin kee eeyyee amma akka Yesus na keessa jiraatuuf nan gaafadha. Akka Yesus cubbuu koo hundaanaaf dhiisuun barbaada. Waan turaa ani yaade dubbadheef godhe. Akka bara baraan isaa wajjin jiraachuu feetu. Yeroo tolee jechuu barbaaddu ofii keetiin waaqayyotti dubbadhu yookaan immoo akkas jedhi kadhadhu. Yaa waaqayyo, Yesus ilma kee ta'uusaa nan amana. Waan jallaa ani yaade dubbadhee fi godhe hundumaaf fannoo irratti Yesus naa du'uusaaf galatoomi. Maaloo cubbuu koo naaf dhiisi. Akka Yesus yeroo hundaa naa wajjin ta'uuf nan gaafadha. Nama ati jaallattu akkan ta'uuf na gargaari. Kadhata koo waan dhageesseef galatoomi. Kadhata kana kadhachuu ni jaallattaa? Yoo deebiin kee eeyyee ta'e naa wajjin waaqayyoota dubbadhu. Suutan kanadha. Ana faana waanan jedhu jedhi. Yaa waaqayyo, Yesus ilma kee ta'uu nan amana. Fannoo irratti naa duusaaf galatoomi. Waan hamaa hundaa ani yaadeef akkasumas dubbadheef godheef. Maaloo cubbuu koof naa dhiisi. Akka Yesus na wajjin ta'uu nan gaafadhu akkana keessa jiraatus. Nama ati jaallattu akkan ta'uuf na gargaari. Waan na dhageesseef galatoomi. Ameen. Amma akka waaqayyoo si jaallatu, siif dhiisuu fi yeroo hundaa si keessa jiraatu aman. Yoo kadhata kana kadhatteetta ta'e, namoota akka haadhaa fi abbaa keetti himi yookaan akaakaa akkoo fi hiriyoota keetti. Waan guddaa dinqisiisaa ta'e jireenya keetiif eegalte. Waan haaraan kun Yesuusii wajjin. Waaqayyoon caalaatti beekuuf kan si gargaaran waan afurtu jiru.
yeroo hundaa kitaaba qulqulluu dubbisi. Waada waaqayyo siif galee hedduutu barreeffamee jira. Waaqayyootti dubbadhu, waaqayyootti yeroo barbaadde waan feete iddoo hundaatti dubbachuu dandeessa. Waa'ee jaalallee keessu soorra kaan itti simi. Namoota warra waaqayyoon beekaniif jaallatan argachuuf dhama'e. Seenaa Yesuus gaarii kana sinitti himuuf yeroo gaarii qabaanne. Ammoo dabareen keeti dhaqii.